akkaataa warroota tajaajiltoota kan akkaataa kamiin akka tajaajilu maal akka tajaajilu dubbiin Waaqayyoo waan nutti dubbatuuf sana wajjin in ilaalla. Tokkoffaa irratti kan wajjin ilaallu qajeelfamni inni kenname maal inni tokkoffaa irratti hojjettani qajeelfama amantoota ittiin gara galma yaadameen geewuu dandeenyutu caafamee jira macaafa kana keessatti. Keessumaa warri tajaajiltan qajeelfama ittiin amantoonni gara galma yaadameef sana ittiin ga'an isatu kana keessatti caafamee jira. Inni immoo maali kan jedhu tokko tokko ni ilaalu. Gaggabaabsee sinitti waan ta'eef jechuudha. Galma ga'uu ka'umsa galma ga'uu kan jedhu kana namni lama eenyuu qaxaleen annaa dhuftan nama lama dami yookaan immoo ga'umsaa fi ka'umsa qaba dubbii Waaqayyoo kun. Amantoonni namni Kiristoos Yesuusitti amane tokko sinii galee ka'umsa qaba. Waan irraa ka'e qaba. Argitanii maalirra dhaabbatee gooftaa kanatti amanee maaliif gooftaatti amanee kan jedhamu ibsa mataasaa qaba jechuudha namni tokko. Gaafa gooftaa Yesuusitti amanu maaliif amantiin kan barbaachise? Mee natti himaa maaliif amantiin barbaachise? Isinuu natti himaa dafa harka baatu. Mee Yesuus amanuun maaliif barbaachise? Jireenya bara baraa qofa. Jireenya bara baraa qofaa fi maa jettanii? Ishi mee jedhaa namni biraas. Gonkumaa yoo jiraachuu waan hin dandeenye kan isatti amananii. Isaan ala jiraachuun hin danda'amu kan jedhu kan immoo asii biraa. Kan biraa. Sanas haa ta'u kan namni tokko gooftaa Yesuus Kiristoositti gaafa amanu tokko gaafa dura dhufu waan nama dubbatan kun isaa galee kan hin dhufne jiraachuu danda'a. Fuudhufaadha kan dhufu jiru. Namticha tokko mucaa tokko yeroo tokko gooftaa Yesuus fudhadhee tan barbaadee jedhe maal taatee jedhe maaliif amantaa gooftaan maal sii godhaa maaliif amantaa kana fudhattaa dheen gaafadhe. Mucayyoota akkan argadde waldaa keessatti. Sinii galaa nama akkasiin barbaadu gooftaanii kanarraa ajandaa kee hojii jirte malee mucayyoon alas guuttee dubarri gaa'elli waan amante